Harka fuune jirra jirtu Oromoo, akkam jirtan? Karaa waan dhufeetiin darbaa isinitti hin dheeressu. Wallee artistii Galaanaa Gaaromsaa baasii irratti qeeqa guddaa itti kaa jira karaa mootummaa kanatti. Kan akka dongoraa fi kan akka Xaayyee waan hin taane barreessaa jiran. Uummanni Oromoo waan kana akka waan salphatti, akka waan xiqqatti akka hin fudhanneen isiniin jira. Maaliif? Artiistiin tokko ija mootummaa hanqa seenetti Oromoon eegumsa cimaa godhuu qabdiif jechuudha. Kan nuti amma xiyyeeffanne wallee isarratti meeqa seene, meeqa ta'e, meeqa laaluu jira malee waan biraa quban qabnu jechuudha. Saniifuu ampooliin isaanii isaaniif ifteeti nuuf tukkanuuti ni beeytanii. Saniifuu wanni wallee san keessatti garsiifame waa'ee barcumaati kan irratti qeeqa guddaa ka'aa jiru jechuudha. Barcumaaf jecha nama meeqa ajjeefamaa jira. Abiyyiin barcuma saniif je'eeti kan Haacaaluu dhabamsiise. Barcuma saniif je'eeti kan Jawaarii fi hidhamtoota siyaasaa guutuu mana hidhaa seensisee. Barcuma saniif jecha kan ilmaan Oromoo halkaniif guyyaa ajjeesaa jiru jechuudha. Barcumni isa biratti akka waan guddatti jechuudha. Ilmaan Oromoo kan lafaa fixaa jiru barcuma saniif jecha. Saniifuu Oromoon artiistii isaa jaalatus qabdi, kabajuus qabdi, eeguu qabdis. Isinii galee jiraami? Saniifuu hundi keessa waan kana akka salphatti hin laayinaa jechuudha. Sababa barcuma kana Zannabuu Takkiin Abiyyiin nama hedduu lafarraa fixaa jira jechuudha. Saniifuu isaan biratti isaan jechuun nama Oromoon jala buutee fi nama Oromoon jaalatte hunda dhabamsiisuudha kaayyoon isaanii. Namni Oromoon akka malee jaalatte ni dhabamsiisan, ni beeytan. Oromoon nama tokko jaalatte jennaan isaan dhabamsiisanii Oromoo gizee hunda gurraachoomsuu barbaadan. Baatiin tun baatii Haacaaluutti jedhamti. Saniifuu waan kana akka ilaaltaniin barbaadaa, maaliif eegumsi cimaan godhamuu qabaaf jechuudha. Maaliif? Artiistii keenyaaf eegumsi guddaa cimaan godhamuu qabaaf hanqa ija mootummaa seeneetti jechuudha. Jiraadhaa, ulfaadhaa. Waan kanan isiniif qooduudhaaf as ga'e. Hundi keessanuu share akka gootanii, waan kana akka waan salphatti akka hin laalle. Galatoomaa, ulfaadhaa.